Boti, abba boti, yakabiti, sigaera, tufimi ya ketelati. Abba boti, bala boti, abba boti, yakabiti, abba boti, bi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 bbe. Yakabiti, sigaera, tufimi ya ketelati. Abba boti. Garam dubbiin akkam jirtan daawwattoota keenya. Egaa ka yeroo dheeraa booda kapitoon deebi'aa jira. Hojii kana yeroo gabaabaa keessatti guyyaa muraasa keessatti isin bira ga'u qophii keenya xumurreera. Baganaa jiraattanii namoonni baay'een ayyaafachaa akka turtan nan beeka. Namoonni baay'een agaafachaa akka turtan nan beeka. Galanni kiyya guddaadha. Baganaa jiraattanii. Egaa abbaa boottii hojii abbaa boottii jedhu fuunee dhufaa jirra. Hagasitti kaayi boottii entertainmentii seenaatii subscribe, share, commentii fa'aa godha. Achumaan kapittis hin daawwattu jechuudha. Kabbee wajjin gara fuulduraa odoo jennee maal isin fakkaata jedhee tanan haasa'uu barbaade iyyuu. Egaa deebineera. Kana booda kapitoonis sitkomiin kapitoonis rabbii wajjin itti fufuudhaaf qophii xumurreera. Akkasuma boottii entertainmentii irratti hojiiwwan garaagaraa sagantaalee gurguddaa garaagaraa fudhannee dhufuudha qophii xumurreera. Egaa kaasin kan isinirraa eegamu akkuma jedhame boottii entertainmentii seentanii toon subscribe gochuudha, share, comment, like gochuudha. Wal jabeessuun kanumaa miti hiree Oromoo koo. Jedhaa kan sinitti haa tolu. Fadha.